Qaba ture, atis na aarsitee achumaan walaloo boolla seenii jettu tokko si hojjedhe. Seenii ilaali. Laa ilaaha illallah, lakki mana maraadhaan arrafame ilaala. Sanu namni nama arrabsee dhaqi ilaali namaan jedha. Safuu dhabu. Na aarsee ture dhugaa ganama, wallaahi sooman qaba ture, wallaahi har'a. Bakka ganama yeroon si bilbilu na aarsitee. Garuu Sanaan bitee booda garaa achumaan jabaattee boolla seenii siin jedhee ture. Walaloo naa qopheessitu kana garaa si nyaadhu. An beekta miti, namni amma keetii na aarsisu hin jiru, namni amma keetii na gammachiisus hin jiru addunyaa kanarra. Sirra namni na aarsisu hin jiru, sirra namni na gammachiisus hin jiru. Ati koo ma xiqqoo xiqqoo aarsaa barrachuun kee kanaan garuu itti yaadee si aarsee hin beeku dhugaa dubbachuu. Ani immoo walaloo faallaa kee ammuman gadhiisee kee. Ammuman. Adda baane jedhee hamaa keen dubbadhu edheensii walalleessee dhufe, deemi dhaggeeffadhu. Argeen dhufe. Amman argee dhufe bara. An garuu tumati waan feete jettee Amman argee dhufe. narraa yoomiyyuu taanaan hamaa keen dubbadhu, kana beekta miti. An akka kee Wallahi beekaa. yoon An bara- aaressi dafee miiraan An guutame namaan arrabsu. Diina. An diinatu akkas na godhe. Diinatu akkas na godhe. Ana garuu amma yoo wanaatti gochi diinaas ta'e jechi diinaa nama hin beeku. Wanti natti himamu, wanti jedhamu baay'eedha. Walaakin guyyaa tokkoon jecha namaas ta'e gocha namaa dhaga'ee hin beeku. Gara fuulduraattis hin dhaga'u, dhaga'uufis qophii miti. Waan diinni kee dhufee Garuu waa diinni takka kee diina kee jechuun diina kooti. Waan diinni keenya dhufee natti himu ana siin fudheen asiin baasa. Matee mal samaachoon. Har'a soomteettaa ishii. Soomne dhugaa. Soomteetta? Nyaataan. Maaf hin soomin? Ganama kana maaliin sitti eda maaliin sitti mi'aanni? Telegram akkas taanaan tole eeyyama Ganama qabaan xiqqoo nama si ta'e. soomaan ture, bakka kasaatii kana immoo eeyyaman argadhe. Tole, bakka akkas taanaan. Akkas taanaan haa ta'u. Akkas ta'e haa ta'u. Inni akka biraa nagaa keessatti. Waa si gaafadhu garuu. Gaafadhu. Bakka itti naa qabdu hin qannasne. Dhugaa dubbachuuf jechootni ati yeroo aartee miira keessa galtee naan jettu baay'ee tokko isa namni biraa osoo na arrabse nan dinqu. Garuu jechoonni ati yeroo aartee miira kee to'achuu dadhabdee jettu miira koo na tuqa. Lubbu yeroo naare maal godhu? Wallahi an dhugaa dubbachuuf nama biratti si arguu caalaa wanti nama mufachiisu hin jiru. Nama biraa wajjin si haasa'u arguu caalaa wanti na aarsu hin jiru. Guyyaa sana immoo baay'ee natti dhaga'ame. Yeroo gurbaa sana wajjin wal bira teessanii akka isaa haasoftan natti dhaga'amee ture. ግን እስከ መቼ? Sanumaaf miira keessa gale malee. Amma yoomitti jechuun haalli kun እስከ amma ምሞት ድረስ. yoomitti itti fufaadha? Hamma duutti sitti naaf Bare qopheessu qaba. namni tokko qofa Sitti naaf namaaf akkamitti ta'u? obsaa nama danda'a jecha namaas gocha namaas ግን yeroo baay'ee ከባድ ነው beekta miti. Diqo. ግን gaaffii tokko si gaafadhu. Gaafadhus. Jechoota yeroo aartu kan itti fayyadamtee naan jettu kana booddee gisee aariin sirraa galitti gaabbitee beektaa? Dhugaa dubbachuuf takka itti gaabbuu dhiisee hin beeku. Inda'uum daqiiqaa tokko hin turu yeroon itti gaabbu. Hin bulu iyyuu. Sa'aan jedhe san booda ittiin gaabbu. Kabbaad ነው wallaahi. An garuu koo haqa sitti himeera bara akkan sitti naafu sitti himeen jira bara. Ammas ikkoo jecha hin taane jechuun koon oolu bari yoo ati na aarsite. Maaliif jennaan an sitti hin hima. Sitti hin naafa bara ammas. Maal naan jette mati? Doktar Biiftuu wajjinii maal jettaniin akkuma taanaan garuu beek. Kan kophaa keetti taatee osoo na rukuttee natti aaruu dhiistee na arrabsuu dhiistee osoo na rukuttee natti hin dhaga'amu beekta. Gaasatan immoo yeroo shamarran Atiif bira qorataan teessee shamarran waliin maqaa kiyya dubbattu. Baay'ee guyyaa sana baay'ee mataan na dhukkube dhugaa dubbachuuf halkan guutuu hin rafne. Qorataa bira teessee silkiidhaan walii bilbiltanii mwaa waliin jettanii baay'ee natti dhaga'ama dhugaa dubbachuuf. Dhugaa dubbachuuf Ergiti natti jecha dhaga'ama. no gaafa sanatti soqe beekaatan sana godhe maaliif kana goote yoo jette teenyee isin dhaggeeffataa oolle isa isin wal bira teessanii nu arrabsaa ooltanii walii galee sana goone malee ammas taanaan anaaf qorataa gidduu waa jiraatiif miti sii galee. Garuu isa isin nu biraa otuu nuti isinitti dubbannu tuffii keenya nyaattanii wal fixattanii nu biraa baatanii dhattanii nu arrabsaa ooltanii nu immoo isa isin nu arrabsaa ooltanii teenyee isin dhaggeeffataa turre. Mucaan tokko maal jedhe beektaa as jalaa? Maammee koo jaalalli kiyyaaf kee tokkuma garuu an yeroon itti haraka keetii walloodhaan isii miiccuu hin danda'u. Raazii miiccuu. Jira obsaa jimmaa galteetta maal jirta obsaa Namni jimmaa. nama jaalatu namatti hinaafa garuu nama jaalatan tokko an amma fakkeenya isa dhugaa rabbi dhugaan sitti mala ammaa. Qobaatti yoo feete kottuu keessaan na arrabsi. Garuu asirra teessee nan arrabsin. Kaasatan shamara bira teessee nan arrabsin. Waa ikkoon dubbate. Baay'ee Lubbuu tokkoon atis aara nan dhugaa aarsin. dubbate. Ishii nan aarsin lubbuu koo nan aarsin ishii. Tayyib ati koo bari ituu dhugaa jiru anarraa gaafattee addan baafatiin jecha koomentii namoonni koomentiidhaan si barreessan ulaaltee aarta milla argine. Nan rakkadhee baran dhugaa dubbachuuf. Lubbuu dhugaa dubbachuuf an sitti hin naafa waan ta'eef narra laalin. Yeroon sitti naafe guyyaa sana immoo natti dhaga'amee ba'ee rafee yoo an. Eega guyyaa sana miirri koo tuqame hadha laayivii irratti ba'e waan ta'eef. Na Amma jechoota keessa naan jette sana dhiifama na gaafatta mana hin gaafattu. I'm sorry nuti. Lubbuu. Ani koo jechan siin jedhu asii oliin siin jedha bara. Jechan siin jedhu asii oliin siin jedha kun. As bira gadi hin darbu bara. Tachii oliin jettus ikkoo namni akka waan dhugaa ta'etti suuraa koo waliin fuudhanii oliif gadi deemuu bar walalootu walaleessitu. Hunda isaa. Dhugaa dubbachuuf guyyaa sana aareera. Guyyaa sana aareera dhugaa dubbachuuf baay'ee natti dhaga'ameera. Jechas mooraalii keessa galeetani bakka namnis na bira jira ture bakka namni sun mooraalii keessa na galchee jecha jedheera dhugaa dubbachuuf. I'm sorry. Garuu immoo awwaanan siin jedhe yeroo sana booda achumaan itti gabbaa. Rakkanneerra dhugaa dubbachuudhaaf. Rakkoon qabu bakka akkanaa isa darbe dhiifama sii godheera garuu lammatatti hin deebiin. Amma booda jechoota akkasiitti deebitee kaassatan. Shamarran bira teessee na arrabsita taanaan sana booda yoo gaabbite Eda dawwalee waan eda la Ishi eda maal siin jedhee san cufadhe silkii an dawwalee.